daangaan hin jiru. Oromiyaaf Finfinnee jidduutu daangattu jira odoo hin taane daangaan hin jiru. Maal jennaan Finfinneen qaama Oromiyaa waan taateef daangaa bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi magaalaa Finfinneetii fi godina Oromiyaa adda kan naannawa Finfinnee. Bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi godina adda naannawa Finfinnee jidduutu daangaan yookaan ammoo sararri bulchiinsa godhame malee Oromiyaaf Finfinnee jidduutu daangaan godhame tokkolleen hin jiru. Maal jennaan Oromiyaan Finfinnee hammatti yookaan ammoo Finfinneen handhuura Oromiyaati. Daangaan daangeffamuu hin danda'u. Daangaan hin jiru. Akka ilaalchattu akka yaadattu Oromoon hagardha ka dubbachaa bahe Oromiyaan handhuurtii ishii Finfinnee biyyiti handhuura jiddugaleessa garaachishii malee jiraachuu hin dandeettu yaada jedhu san. Kanaafuu daangaan daangeffame yookaan ammoo daangaa wanni jedhame Oromiyaa fi Finfinnee jidduu osoo hin taane Oromiyaan akka qaama bulchiinsaa Finfinneen akka bulchiinsa qaama Oromiyaattu Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee jidduutu ka tahe akkasittuu sirreeffamee akkasittuu haahuu barreeffamee kalee Adaanech Abeebee barreessite maal fakkaataa ka jedhu irra dubbachuu qofa osoo hin taane barreeffamni kun bu'aa maalii murtiin murtaa'ee ka barreeffameen keessattuu addeeffam kun bu'aa maalii uummata Oromootii qaba bu'aa alatti yoo ammoo ka miidhaa qabaatu miidhaan isaa maal ta'uu danda'a miidhaan kun akkamittu xiqqeeffama ka jedhu irra dubbachuu deemnaa jechuudha. Akkuma duratti dubbadde karee walgahiitu ture. Walgahiin kun bulchiinsa magaalaa Finfinneetii fi naannoo Oromiyaatiif akkasumas qaamota olaanoo mootummaa maanguddoota keessummoota abbootii gadaa abbootii amantii warra hedduutu irratti argam jettee Adaanech Abeebee karaa Facebook ishiitiin maal akka murtaa'ee gabaastee jirti. Murtii Adaanech kana adeemnee laallee irra dubbannuuti irra haasofnuuti jechuudha. Barreeffama ishiitu deemaa jirra garuu rakkoon teknikaa xiqqoon qunnamaa jira waan taateef nu obsa barreeffama ishii kana kompiitarii lamattu na bira jira tokko irra baasee tokko birattuu dubbisii isin agarsiisuu barbaade garuu kompiitariin lama wal bira jiru kun inni baasii kunin Satavaa'oo irrattuu dhiyaate Shimallisiitu dubbata. Finfinneen gosa Oromoo nyaattee balleessite. Murtiin Finfinnee irratti murtaa'ee ka daangaa bara 1886 Oromoon keessaa hin qabu. Oromoon keessattuu hin mari'anne dantaa fi fedhii uummata Oromoo hin mul'isu. Uwwisa seeraatiif heera tokkollee hin qabu. Achiin dubattu miidiyaan gabaasanii dhiyeessa argitanii jirtanii shira Finfinnee fi Oromiyaa addaan baasuu fi shirri sun nagaa chaartarii cehumsaatu akka deemuu dubbatame waan kan hunda haasoftee waan kan irraa kan ka'e Oromiyaan hin fudhattu murtii murtaa'ee waan jedhu gabaasa sun irraa ka hubannu. Kalee ammoo Adaanech Abeebeetii fi Shimallis Abdiisaa maal murteessanii ka jedhutu adeemnuti. Maal jennaan Opiidiyoon kaleetii fi Opiidiyoon har'aa ka maqaa warra Biltsiginnaa maalittuu wal fakkeessa maaltu adda addaa godhaa ka jedhu kalaallu. Opiidiyoon kalee waan jettu dhageettanii jirtan haga sunittu tanan. Adaanech Abeebee kalee barreessite waan kan guyyaa tokkoon durattu. Kalee barreessite afaan lamaan barreessite. Afaan Oromootii fi afaan Amaariffaatiin barreesse ka jalqaba afaan Amaariffaatiin barreessiti. Anka afaan Oromoo ka ishiin barreessuun irra isinii dubbisu deema. Warri jechuun afaan Amaariffaa beektanii ka afaan Amaariffaa dubbisaa maal jennaa yeroo hedduu barreeffamii Opiidiyoo ka afaan Amaariffaattu irra dhaamsa dabarsa afaan Amaariffaatiin yaadanii warri afaan Amaariffaa eegii barreessan dubattu afaan Oromootti hiikoodha kunichi. Akkana jedha. Guyyaan har'aa guyyaa seenaa qabeessa fi guyyaa addaatii jetti Adaanech Abeebee. Ajandaan walitti bu'iinsa kan itti maseene hubannoo fi walta'iinsi uummattoota kan itti injifateedha jetti. Guyyaan kalee sun. Achiin dubattu Waaqa galateeffattee dhimma daangaa magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee jidduu ture
miira itti gaafatamummaa cimaadhaan tattaaffii fi kutannoodhaan ummata keenya waliin irratti mari'achaaf hojjechaa turre har'a waltajjii walootiin milkaa'inaan xumuruu danda'uu keenya fi gammachuun keenya daangaa hin qabu. Koreen waliin hundeeffamuun turtii waggoota torbaa gadi hin taane fi irratti hojjetamaa kan turee fi waggaa darbe irraa eegalee sadarkaa hooggansa irratti mari'achaa kan turre dhimma daangaa bulchiinsaa bu'uuraa heeraa biyyaatii fi chaartara magaalaa Finfinneetiin qaamolee bulchiinsaa lamaanitiin ni furamuu jechuun haaluma teechisuun har'atti waliigalteerra gahuun keenya dhugumattu seena qabeessa isa taasisaa jetti. Daangaa bulchiinsaa kanaan kan hojjanne dallaa miti. Uummattoota jidduutti dallaa ijaaruu hin dandeenyu. Inumaayyuu bu'uura cimaa irratti kan ijaarame tokkummaa fi walta'iinsa uummattootaa kan mirkaneessudha. Kan taasisaa jirrus misooma saffisuu fi bulchiinsa gaarii lafa qabsiisuu fi kan nuuf ta'u hojii daangaa bulchiinsaa bifa qabsiisuti. Durattis uummata jaalalaan walitti hidhamee walta'iinsaa fi waliif yaaduun tolfame waan ta'eef fanjii walitti bu'iinsa awwaalamee fi yaadama dhaloota shaalotatti ce'uu fi bilchaata ta'een maseenuun imala gara badhaadhinaatti taasisuu cimsee itti fufu akka barbaadu sirriitti mirkaneessee jira. Amma dubbiin guddoon dubbii kana dhageeffadha. Armaan duuba kun waan seensatiidha. Sunichi haasawa. Murtoo seenaa qabeessa kanaan Oromiyaanis Finfinnees wayitaa bulchanitti iddoo ture akka itti fufu walii fi kan galle. Bulchiinsi Oromiyaa fi Finfinnee bakka jiruttu akka itti fufanitti walii kan gallee yoo ta'u. Bulchiinsi bakka jirutti itti fufuuf walii galan. Wanni jijjiirama hin jirtu. Wanni jijjiirama hin jirtu. Bulchiinsi Oromiyaanis Finfinneenis akka iddoo turetti itti fufu murtaa'e dubbiin guddoon. Garuu sisirreeffamii xiqqaan tokko lama ni jira. Manneen waliinii dhageeffadha. Godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee keessa galuun fageenya irra magaalaa Finfinneetti ijaaraman fakkeenyaa fi Koyyee Faccee. Gamusa Tulluu Diimtuu Jamoo lakkoofsa lamatti kan argaman gara godina addaa Oromiyaatti kan daangessine. Argitanii jirtanii? Qubee afaan Oromooillee qubee guddaa maqaan lafa maalii barreeffama maal jennaan warri afaan Amaariffaattu yaadee barreessa. Afaan Oromoo afaan turjumaa waan taateef qubeessu maalii wanni tokkollee hin eeggamtu. Afaan Amaariffaa irrattu sirriidha. Kondominiyeemii Tulluu Diimtuu gam tokko. Koyyee Faccee Tulluu Diimtuu hag tokko. Jamoo lakkoofsa lama gara godina addaa Oromiyaatti daangeffame. Oromiyaan ammoo laala Oromiyaan argattiran ammoo Oromiyaan kan ijaaramee manneen walii jireenya naannawaa Labuu, Furii, hanga Hanna fi manneen waliinii Oromiyaa dabalatee hanga laga Qarsaatti kan argamu bulchiinsa magaalaa Finfinnee jalattuu akka daangeffamu waliigalteerra gahamee jira. Argitanii dubbii? Dubbii daangaa jiraa jedhanii fakkeessuu fi lafa xiqqoo tokko achi fuudhanii gara Oromiyaatti dabarsanii kaan gara Finfinneetti dabarsanii dubbiin cufamtee jedhanii dubbiin guddoon eessattuu haftee Oromiyaanis Finfinneenis iddoo bulchanitti akka itti fufuu waliif gallee jirra ka jedhu kan. Waliif gallee jirra ka jedhu kan.
Kanaan alatti hundinuu bakkuma jiranitti akka bulchuu waliigaltee seena qabeessa gahuu keenya fi itti boonneerra. Daangaan bulchiinsa dallaa miti. Uummattoota jidduu dallaa ijaaruu hin dandeenyu. Murtee seena qabeessa fi bara baratti cehuu danda'u kana galmaan akka gahuu fi qoodni hunda keenya sirriitti barbaachisaadha. Naannolee daangaan bulchiinsaa kun tuqu hundattu taak naannolee kana tajaajilli mootummaa kamuu addaan hin citu hojiiwwan kanniisaa fi tajaajilaa fi dhimmoota nageenya qaamolee lachuun bifa cimeen waliin hojjetamu piroojeektiin adeemsaa ijaarsaa irra jiran hin dhaabbatanii eenyumaayyuu bifa saffisaanii xumuramanii hordoffii addaatti taasifamaafu adeemsi kanniinsa barnootaa fi dhimma afaanii barattoota akkuma turanitti itti fufu tajaajila mootummaa kennaman irratti afaan dhiibbaa kamuu akka hin taasisne taasifama. Manneen jireenya waliin kan gara godina addaa Oromiyaatti kan daangessine ta'ullee fayyadamtoonni carraan bahee fi jiraattota magaalaa Finfinnee ta'u. Manneen jireenya waliin Oromiyaa gara Finfinneetti kan daangessines ta'ullee fayyadamtoonni carraan bahee fi itti fayyadaman jireenya jiraattota Oromiyaa ta'u. Dhuma irratti milkaa'insa hojii kanaatii fi daandii dheeraa qorannoo irraa eegalee qooda keessan kan baatanii mootummaa federaalaa mootummaa naannoo Oromiyaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee hooggantoota fi ogeeyyiin sadarkaan jirtanii galata guddaa dhiyeessuu barbaanna. Akkasumas uummanni magaalaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnee hundi marii sadarkaan taasifame irratti eegalee shooraa bilchinaa fi tasgabbiin guutamee taphatanii fi galata onnee koo irraa isiniif dhiyeessuun barbaada. Injifannoon seenaa qabeessa kanaanii kan nu gahe uumaan keenya kan galatuma ta'u waan jettu barreeste. Maali Itoophiyaa maali uummata ishee maali haa ta'uuti waan jettullee wanta barreessitee jirti jechuudha. Argitanii jirtanii wanni murtaa'ee murtiin murtooftee murtiin Adaanech Abeebee murteessitee kana fakkaata. Murtiin Adaanech Abeebee murteessitee kana fakkaata ka durattuu Shimallis Abdiisaa dubbatu. Finfinnee keessa gosa Oromoo meeqattu badee Oromoon dhiibamaa ture. Oromoon miidhamaa ture murtiin murtaa'ee kadaangaa bara 1886. Finfinneen gaaf sun xiqqoo tokko turte haga ammaan tanaan guguddanne. Finfinneen sun maaster pilaanii hin beeytu. Finfinnee ammaan tanaati miti. Finfinneen gaafa sanii didani har'a ammoo Finfinnee maaster pilaanii kana bakka jirtuttu akka Finfinneen turtu Oromiyaanis godini adda naannawa Oromiyaa Finfinnee bakka jiruttu akka turu kan murteeffame. Maali wanni Oromoon argata sirraa? Kondominiyeemiin koyyefacee maali Oromiyaatti dhufe achi ammoo kondominiyeemii Oromiyaan ijaare kalabu kamaali Finfinneetti deeme. Harki tokkoon fudhani harki tokkoon kennan. Wanni neet geeniin isa ziiroodha. Wanni jijjiiramu tokkollee hin jiru. Carraa kanattu fayyadamee sila bulchiinsi Oromiyaatiif Finfinnee waliin ta'uudhaan dhimmi Finfinnee akka wal dhabaaf hin taane gaafin uummata Oromoo ka buqqa'e gaafin uummata miidhamee maaster pilaaniidhaan lafirra buqqa'e uummanni sun akka deebi'ee qubatee beenya argatu lamuu ammaan duba Finfinneen akka babal'attee uummata buqqisuu hin dandeenyetti wanni godhamuu qabu. Kan irra darbee Finfinnuma mataa isii irrattu abbaan biyyummaan Oromoo akka mirkanaa'u yoo mirkaneessullee dadhabdee OPDO'n bu'aan addaa Oromiyaan Finfinnee irraa qabdu bu'uura heera Itoophiyaa keeyyata 49 mura 5 jalattu ka dubbatame sunini akkamiin hojii irra ooluu akka dandayu sila haali ittiin haasamuu dandayu carraan sun amma waan deemnaaf fakkaata. Kondominiyeemiin jedhaman gama tokkoon harka Oromiyaa seenee gama biraatiin harka Finfinnee seene. Aroonno dimoogiraafii jijjiiruu fi ka Oromoo Finfinnee seenee ka afaan Amaariffaa gara Oromiyaa haa dhufuun ani hin beeku yoo akkas OPDO'n ka yaaddu taate. Kondominiyeemiin mootummaan naannoo Oromiyaa fi bulchiinsi magaalaa naannoo Oromiyaa ijaaree Finfinnee jalatti dabalaman. Okay? Kondominiyeemiin ijaarama manneen walii jireenyaa naannawa Labuu Furii irraa hanga Haannaa fi manneen
waliinii Oromiyaa dabalatee hanga laga Qarsaatti kan argaman gara bulchiinsa magaalaa Finfinnee. Aadaa Finfinneenis Oromiyaan natti babal'ate jettee Oromiyaa himattee lafa Oromiyaa irraa argattee jirti. Waan ajaa'ibaati. Lafa Oromiyaa kan Oromiyaa irratti ijaaramellee Finfinnee kenname. Murtiin murtaa'ee jedhamee dubbatamu. Kondominiyeemii kana. Kondominiyeemiin Koyyefacee jiraattonni isaa warra jechuun looteriin baheef kan magaalaa Finfinneeti malee Oromoon keessa hin jiru. Uummati miliyoonota kumaatama achirra buqqa'e kan Oromoo haqa waan tokko dhugaa waan takka hin argan. Haqa waan takka hin argan. Dhugaa waan takka hin argan. Gaafii warra hin deebineef. Gaafin warra Oromoo hin deebineef. Gaafin warra Oromoo takka hin deebine. Ummati buqqa'e, ummati miidhame, beenyaa hin arganne. Inumaayyuu buqqaatiin ammaan duratti godhamelleen kan ammaan duballee godhamu maqaa misoomatiin kanan buqqisan cimee jabaatee itti fufaa waan jedhullee barreeffamee jira. Wanni jedhulleen barreeffamee jira. Maali wanni abdii namaa kennu? Xiqqaatullee guddattullee wayittuu jira jedhamee odoo yaadamaa jiru wanni kun warra sirra buqqa'ee fi haqa waan tokko yoo kan qabaanne taate gaafii uummata buqqa'ee uummata miidhamee ka deebisa yoo hin taane faayidaan waan kana maali? Wannummaan kunuyyuu akkamiin murtaa'ee Oromoon maal gaafate Finfinnee maal gaafate? An Oromoon gaafii gaafate ka maaster pilaanii mormii kaasee mootummaan jijjiiramee ittiin dhufe beeka malee Finfinneen Oromiyaa irraa gaafattee furii hanna kondominiyeemii haga laga Qarsaattu jira nuu deebisa jettee Finfinneen deeffatte kana namni hin beeku. Hin beeku. Piroojeektonni hojiirra jiran tokkollee hin dhaabbatan. Piroojeektonni kami ka dhaabbatanii piroojeektonni kun kami maalidha? Qormaatii waggaa torbi godhame jedhamu kun maaliif uummataaf hin ibsamne? Piroojeektonni jechuun hin dhaabbatan jedhan kun miidhaan inni uummata irratti qabaachuu dandayu maalidha? የትምህርት አሰጣጥና haalii barnooti ittiin kennamuu fi afaan barnooti ittiin kennamullee akkuma jiruun itti fufa. Waa takka hin jijjiiramu. Tajaajilii hunduu akkuma jiruun itti fufa. Piroojeektonni kanaan dura uummata kanaaf hojjetamu saffisaan akka hojjetamu qaba. Warri asitti qubachuu deemu warra Finfinnee irra looteriin baheefi. Maaster pilaaniin Oromoon gaafin Oromoo ka deebi'e kana fakkaata jechuudha. Gaafin Oromoo ka deebi'e kana fakkaata jechuudha. Yoo gaafin Oromoo deebite. Shimallis Abdiisaa waggaa hagoon duratti waan inni duratti dubbate sin dhageessee ture. Shimallisiin sun har'a hin jiru. Shimallisiin gaaf sun akkan dubbate har'a hin jiru. Dabarsee kenne jechuudha. Shimallisi gaafa xiqqoo tokko OPDO'n faayidaa qabdu wanni kun hin taatu jettee didaa turte. Bulchiinsa Oromiyaa naannawa Finfinnee jidduutu murteessa. Kana hunda keessattuu gaafiin Oromoo ka jalqaba sun waan liqinfamee badee jira. Liqinfamee jira. An akka kiyyattuu gaafii Oromootu deebi'ee wanni jedhamee lafa nama dhiichisu hin jiru. Lafti Oromiyaan irratti kondominiyeemii hojjettoota ijaarte Finfinneettu galte hin beeku jechuun OPDO'n dimoogiraafii Finfinnee jijjiiruuf nu gargaara jechuun hin malte. Garuu kaan ammoo lafa qofattu gara daangaa Oromiyaattu deebi'ee jira malee warri jiraatu carraan kondominiyeemii warraatiif bahe odoo waa takka hin tuqamne ummati Oromoo ka achirra buqqa'e ummanni tuulama. Koota womaatu odoo hin arganne haqa womaatu odoo hin arganne ummanni beenya malee yookaan beenya xiqqaan dhiibame sanyiin isaa akka calleettuu faffaca'ee bade. Kagariin karaa gubbaattuu galee hoomleesii Finfinnee keessattuu ta'e
zabanya katay qansiraan bula katay wanni inni nyaatu maasan isaa midhaan isaa horiin isaa irra badee seenaa eenyummaa afaan maali fi wanni inni lafa wajjin qabu baduu qofaa miti. Gariin biyya Arabaattuu badee gariin odoo baduuttu jiru biyya Arabaa deemu nyaata qurxummii fi nyaachi galaana tahee ummati Oromoo sun haqa tokkollee hin arganne. Yoo haqa Oromoo ka dubbannaa jennu taate haqi warra kana bahuu qaba, dhugaan warra kana bahuu qaba. Waan isaanii maal argachuu qaba warri kun. Laftii maqaa tokko Oromiyaa jalatti deebite jedhamu kun jiraattota Finfinnee keessaa looteriin bahee fi kennamaa jedhama. Garuu warra Oromoo takkallee wanni isaanii ka dubbatame hin jiru. Tajaajilii warra afaan Amaariffaatiin itti fufaa warra tajaajiluu fi uummata lafa san jiru buqqisuu fi misooma mootummaa saffisiisuu fi wanni godhamee jabaatee itti fufa. Afaanii tajaajila hawaasummaatiin walittu qabatee wanni godhamu tokkolleen hin jijjiiramu. Ummatii Amaariffaa dubbatu ka Finfinnee dhufe sun abbaa lafaa tahee akka jechuun Oromummaan ittiin dhagahamne waan danda'u hundaayyuu mootummaan Oromiyaa ni godha. Waan nama ajaa'ibu. Waan nama ajaa'ibu. Oromoon maal argate dhiiroo? Oromoon maal argate? Murtiin jedhame kun ka bu'aa uummata Oromoo dabarsee kennee malee ka bu'aa Oromoo kabachiise tokkollee natti hin fakkaatu. Gaafileen Oromoo oriijinaalii ka ta'anii ka deebi'uu qaban tokkolleen hin deebine. Gaafin jalqaba. Gaafin sababa maaster pilaanitii fi sababa ta'e. Wanti nama ajaa'ibu. Wanni nama ajaa'ibu garuu mootummaan waan kan murteesse maqaa qeerrootiin aangootti dhufe maqaa maaster pilaanii kanaatiin aangootti dhufe kan waan kan murteessu. Murtiin kunin murtii gaafii uummatii Oromoo kaasu Oromiyaan biyya Finfinneen handhuraa ka jedhu sun bifa miidhuu danda'uun hojii irra kan oole na fakkaata. Fedhii uummata Oromoo kan yeroo gabaaf yeroo dheerallee ka miidhe na fakkaata. Hayyee yaada namni tokko barreessa sirra dubbisaa jira. Wanni nama ajaa'ibu waan kana. Kan caalin dubbadhu borii bal'inaan irra haasa'uu deemna waan kana. Oromiyaa 11 irrattu. Ammaaf waan daawwattoota hordoftaniif hedduu isin galateeffadha. Ani waan akka isin ta'e mooti. Waan akka isin ta'e mooti waan akka dubbadhu. Ijoolleen ilaalcha dhaabaa kamiyyuu bakka buuna jettan. Waanum dhaabaa sanii haasawaa. Waan san godhuuni gaafin Oromoo akka deebitu godha. Nam bira arrabsu nam bira xiqqeessu irratti hin xiyyeeffatina. Karaa nagayaatiin jechuun warri jedha carraaqu karaa bilisaatiin ayyadii Finfinnee deebisa. Karaa lolaatiin jettanii. Awwarrum ajandaa qabsoo hidhannoo qabsoo maali qabsoo nagaa jedhanii Oromoo jidduutti rakkoo uumuu fi ajandaa godhatamu kana naa hin galle. Ajandaan godhan dhimma Oromoo jidduutti. Kan eegi jedheen dubattuu watakka lama haa dubbadhuuti. Jedhame kun
dawwaa ummata Oromoo dabarse. Wanni an jechuu barbaadu tokkoffaan naannoo Oromiyaa keessattuu godinaalee Gujii, Booranaatii fi Baalee keessatti beelii akka malee hammaate ummata kana gargaaruu bira dhaabbannu beelii kun beela akka malee hamaati. Ka gogiinsan dhalate. Naannoon kun walitti bu'iinsa hamaallee qabdi. Lola mootummaa fi warri gaaraa jidduu jiru. Kunilleen adeemsa gargaarsa dhaqqabsullee ummati hojjetee nyaatee buluuf gargaarullee baay'ee danqaa jira. Ana kiyyaan lolii kulleen dhaabbate haala ummatii kun itti gargaaramuu danda'u irrattu sila qaamii wal lolu kulleen yeroo fi loli isaanii dhaabanii akka ummatii gargaarama godhee yaada gaarii jedhee amana. Kanaaf yeroo akkanatti ummati beelahee ummati rakkatu qaamii wal lolu mootummaallee riphee lolaalleen dhukaasa dhaabanii gargaarsi namooma akka dhaqqabuu godhan. Gargaarsi namooma akka yeroo waraana keessalleettu dhaqqabu. Yeroo waraana keessattuu akka dhaqqabu godhama. Lafa riphee lolaan qabatellee lafa mootummaan qabatellee lafa cufayyuu. Kanaaf waliigalteen gos kanaa adoo godhame gargaarsi akka nam dhaqqabu godhame akka malee gaarii. Ummata keenya ka akka malee beelaan dararamaa jiru kan dagachuu hin qabnu gargaaruu qabnaa bira dhaabbachuu qabnaa jedha. Ummati akka malee miidhama. Namii nafne. Horiin nafne. Namni am dhumachaa jira horii nafnaa jedhuti. Namilleen guddoo miidhame guddoo dhumachaa jira. Kun jechuun godina Booranatti, Gujiitti, Baaleetti, jiddu galeessa biyyaa, Arsii lixa, Shawaa bahattu waan ta'aa jiru. Harargeen lenam, Harargeen bahaa gogiinsaaf beelattu jira. Naannoon Somaalee guutuun. Ummata kana gargaaruu uummanni Booranaa, Gujii, Baalee, Karrayyuu sagalee nu ta'aa jiranii lallabaa jiranii kanallee akka beektan. Warri wal lolaa jiru loli isaanii akka qabbaneessanii ummati akka gargaaramu. Amma mootummaan Abiy Ahmedii warra Tigraay wajjin araara buusuu fi dookimentiin irratti hojjetamee jira. Dookimentiin araara ittiin buusanii qophaa'ee jira jedhee ibsa baasee jira. Dookimentiin dhukaasa dhaabu warra Tigraay waliin godhamu qophaa'ee jira waan jedhu argee jira. Warra Tigraay wajjin dhukaasa dhaabuu fi dookimentii qopheessuu waan tokko. Waan takka. Hojii irra oolaa hojii irra ooluu waan biraati. Garuu Oromiyaallee keessatti dhukaasa gosuun dhaabuuf mootummaan odoo fedhii garsiise riphee loltoonni odoo fedhii garsanii waan akka malee guddaa jedhee amana. Yaada. Kun asitti nu haa ga'uuti. Naannoo Tigraay gargaarsi gayaa jiru gahaa miti jedhee hawaasni addunyaa dubbachaa lallabaa jira. Warri Tigraay kadhageettii qabanilleen kunu akkanattuu gabbahee beela Tigraay dubbachaa jira. Hoogganaan dhaabbata fayyaa addunyaa Dr. Adhanom Tewodros Adhanom Tigraay faranjii waan hin taaneef gurraatti waan ta'eef uummati gurraachi waan ta'eef gargaarsa dhabdi jedhee dhimmi Tigraay mata duree akka inni ta'u godhaa jira. Warri Oromoolleen Jawaar Mohammad illee dabalatee dhimmi beelaa ka godina Booranaa, Gujii, Baalee naannolee birallee tam godinaalee birallee babal'achaa jiru akka xiyyeeffannaa argatu akka inni goosisuu akka inni illee irratti hirmaatu dhageettii qabuttu fayyadame ummati beelaa waa lubbuu baraaruu dandeenya akka inni godhuu dhaamsa namni hedduun dabarsaa jira. Kafaa'oonis akka dhaabattu, abaa'oolleen akka dhaabattu, warri mootummaalleen waan dandayuun ummata gargaaruu dandayuu qaba. Dhimma maaster pilaantii walitti qabatee waan maaster pilaanii gaafin Oromoo hin deebine jedhee dubbadhee jira. Dhimmi daangaa jedhu kunini fedhii ummata Oromoo ka awwaalu naaf fakkaata. Daangaan kan labsame sunin kan irrattu dhaabbileen siyaasaa Oromoo maal akka dubbattu dhagahuu barbaada. Kafaa'oon ibsa ejjannoon isaa maali? Abaa'oon ejjannoon isaa maali? Dhaabbileen sivikii ta'anii ka Oromoo abbootiin gadaa abbootiin amantii deebii warra amaanii. Dhugumaanuu wanni kun hin gaafii warra deebisee jira. Fedhii warra deebisee jira. Fedhii ummata Oromoo deebisee jira. Waan isaan jedhan dhagahuu barbaada.
waan isaan jedhan beekuu barbaada. Karaa kanaan kana jechuu fedha. Oduu biraatiin ammoo mootummaan Abiy Ahmed dhukaasii yoo dhaabate tajaajila bu'uura Tigraay fi dhiyeessuu fi akka yaada qabu karoora qabaddeessa jira. Oromiyaan hoo dhaabbileen siyaasaa Oromoo dhimma kan akka malee mootummaarra dhiibbaa godhuu danda'uu qaban. Mootummaarra dhiibbaa godhuu danda'uu qaban. Godina Shawaa Bahaa aanaa Boosat keessattuu Faannoon Amaaraa uummata nagayaa 8 ajjeesee jira. Kana ka godhe haleellaa hagayya 14/2022 sanbata galgala godheen. Galgal sun reeffi nama 4 argame. Reeffi nama 4 biraa ammoo wiixata hagayya 15/2022 argame jechuudha. Addis Standard maddeen naannoo kana waabeeffachuun gabaasee jira. Kana oduun kenna kan isin biraan gagayaa tutturree kakkan fakkaatti waan daawwattan hordoftaniif hedduu isin galateeffannaa tamsaasii kenna kanuma nagaan oola nagaan nu bulaa isiniin jechuu barbaannaa. Sponsorrii kenna ka sagantaa kana IOPA International Oromo Health Care Professional Association tallaalii COVID-19 tallaalamuudhaan maatii keessan, ofii keessan, hawaasa keessan balaa fi dhukkuba COVID-19 irra ittisaa isiniin jedha. Waldaan ogeeyyota fayyaa Oromiyaa kanaan walitti qabatee waldaan kunin waldaa hawaasa Oromootii fi jiddu galeessa hawaasa Oromootiif akkasumas waldaalee amantiitii fi masjiida keessatti tallaalii kennuu barbaada waan taateef karaa feesbuukiitiin International Oromo Health Care Professional Association nuqunnamaa isiniin jedha. Galatoomi jennaani IOPA isinillee waan daawwattanii hordoftanii fi galatooma nagaan oolaa nagaan nu bulaa.